Maal jechuu feeti? Viidiyoo maan waraabdanii isin? Maa viidiyoo san waraabdan? Viidiyoo san. Viidiyoo dhibba. Viidiyoo waraabdanii? Eessi waraabne? Viidiyoo kana gadhiistee haa wal lollaa. Wallahi gadi hin dhiisu. Wallaahi wal lollaa. Gadi hin Lubbu namaatiif ba'a. Lubbu namaatiif bahaa. Lubbu namaa. Viidiyoo tana gadhiistee. Viidiyoo tana gadhiistee. Yoo ati viidiyoo tana gadhiiste takkinaa jiraata takki sii jiraata. Gadi hin dhiisu. Sii jiraataa siin jee. Viidiyoo tana gadhiistee jechuudha. Dhimma biraa qabaachuu. Waan irraa achi qabii viidiyoo tana. Hai. Akkamiin nu waraabda? Si waraabne. Viidiyoon irraa achi qabi. Boo? Kun akkam godhacha viidiyoon irraa achi qabi kaameeraan irraa achi qabi. Hai. Dhimma biraa qabaachuu kee kun olaa lama. Viidiyoon kun ragaadha. Gadhiifamtii dhimma biraa Mee qabaachuu ati kee. gadhiisi takkisii jiraata Waan takkinaa biraa. jiraata. Bakka Okay, inumaa dhumte waa akka sanaan dhumte. takkisii jiraata takki ana jiraata. Okay, dhumte. Dhaggeeffadhu dhumte. Ati dhimma biraa qabaachuu asirratti debaatee jirti nuuf. Viidiyoo kana narraa dhaamsi. Hin dhaamu. Maal fidda? Narraa dhaamsiisi jee takki ilaal. Dhaabbadhu qaama. Kaameeruma kanaan hin cabsaa. Wayi ni cabsita wayi. Ni cabsita. Cabsi. Cabsi. Hai maal akka qabda duba akkaan cabsine ilaalta. Dhaabbadhu. Hai. Biraan Inumaa Qoy. inumaa kiisiingii jette Biraan akkamitti mammaramtee inumaa kiisii salaamtaa na fuute agartee jirta harka akkana akkana na gootee bar tuffii taa qabdu keessa. Hai qoy ati dhimma biraan nuuf eennichuu jitu qabda. Akkam jirtan hordoftoota keenya qaqqaalii fi kabajamoo nagaa qabdanii fayyaa keessanii jira jirtu galata rabbii as geenye jirra. Har'ammoo maaliif hin dhufee kaleessa ni beekama akka annichoo irratti biraanki dalagaa turre naa fi micoon gelee saayibati jechuudha. Micoon akkuma saayiba kiyyaati warra gandaati jechuudha. Micoo san Suuziin annichoo dhufte san waan biraa uumte. Annichoo keessatti bakka namaa isii dhageenyaaf himi ni beektaa? Annichoon san booda giggimna qaqqabuu eegalte jechuudha. Ani biraan keettee michoo akkasitti haammattee akkas maarree gootee ifi qaqqabdee ol fufuutee maarree gootee annicho bakka idaannaan rabshaa na keessa. Lakkaatu Suuziitu waan akkanaa uume ni beektaa? Ani Suuzii nama gaarii nama wal fayyisuuf hin ta'a. Dhuftee Finfinneen jaalatee isiniif hin dhufee isin jaaladhaa Finfinnee keetiin isin jecha dhufee yoom namni nama wal jaalatu biraankii inni biraankii bakka dhumte biraankii namayyuu nama irra dalaga biraankii nurraan hin baane. Biraankii nurraan baate biraankii nurraan hin baane walumaa galattu isiis as jaameetiin jira niin gaafadhaan jechuudha. Ani nama gaariif hin egaa Suuzii bakka nama waliif fayyisuuf hin egaa nama bakka nama saayikoon isii saayikoo nama waliif fayyisuuti bakka akkasitti hin beekan nama badaa nama namaa fi nama jidduu dhaabbatutti hin beekan isii ishee okay kanaafuu tachii olii mul'atu san isiin fakkaatti hin beekne. I don't know walumaa galatti hordoftoota keenya haga xumura sagantaa keenya nu hordofaan isin hin jaa garuu namni tokko yoo namni yoo amma fakkeenyaaf wanni san dhugaa ta'e Suuziin hannichoodhaan farreen nama dhugaan si jaalatu na fakkaata malee waa dhugaan si jaalatu ani qalbii tiyya keessatti akkasitti ijatee duratti fi qaqqabee maarree fi goggodhee jetteeni hannichoo keessatti saayikoloojii si keessa waa uumuu hin qabdu gara kiyyatti nama akkasii illee jee yaanne garuu yoo waan biraa godhee nama akkasiitii miti isiin kanaafu ayi kunoo isii dhalaan dhuftee jirti walumaa galatti hoggaa isiin dhuftee asfina nu hordofaadha isin hin jaa namni inumaa alaala irra akka shaqa shaqattee kan itti dhufti. Aarsiti micoon tun wallahi harka isiillee hin fadhu ammaan tana keessatti. Ani nama hannichoon qalladu hin fadhu wallahi hannichoo onnee irraa hin jaaladha hannichoon ija tiyyaan anaaf waan bu'uura jireenya kiyyaati hannichoon. Okay? Ija nagayaatiin illee dubbisuu hin fadhu. Nama hannichoo tokko. Naaf Harree hannichoo. Oh, akkam nagaa nagaan fayyaa keeti? Fayyaa. Hai maali? Maali fuula darbitee jirta? Maali fuula maaliin darba? Har'a maali si godhe hoostarna jetta? Koostarii maal si jaa koostarii akkanumatti hin jiran akkanumatti hin jiran normaali. Hai akkam jechuu? Bakka akkanumatti hin jira maali na Hai eenyumaan allolta? Bakka Suzii ani garuu ani nama gaarii fi nama jaalateenyaaf Finfinnee kaatee dhufteef jaalatii yaaftaan jechuun Eha naaf jechuun jaalataan maaliif hin jaalanne? Jaalateenyaaf fi kaatee Finfinneef naaf jechuun achi dhuftee Jaalalattee sanirraa hin Finfinnee irraa ka'ee diree dhaadfee. Duba naaf jechuun jidduutti rabbii kee sodaadhu nama wal jaalatu jidduutti namni duba jaalateenyaa dhuftee waan biraa uumuun maal jechuu keeti. Ati achirraa ka'ee as dhufuu kiyyaafu inumaa tuffii kiyyaa fi piraankii akkasiisan fagooti. Okay. Tuffii tiyya qabdaa inumaa farreeti. Maal jechuu keeti? Haniin akkas jee walitti isin araarse ati inumaa piraankii jette maarree mirrishootiyya maarreetiyya maali namni akkana? An piraankii fi jinnii sanuun beeku laata. Hai, amma inumaa inni loltaasa? Hai maaliif hin lolle? Bakka naaf hin jechuun adda baasuu dhufte jechuudha mati. Adda baasuuf hin dhufne. Adda baasuu barbaadde. Na dhaggeeffadhu farre adda baasuuf hin dhufne siin jee. Adda baasuu barbaadda. Hai maal kan adda baasa? Ani isin akka walitti araaramtaniin inumaa achirraa Finfinneerraa ka'ee as dhufee bar. Garuu ati nama akkasii sin seene na. Duuba na booda deebitee akkamitti rabbii kee dhaggeeffadhu. Nama akkasii siin seene Biraanki narraan farre. baate narraan baate. Maal jechuu keeti? Kaniin akkasitti walitti dila san hunda uumee kaniin achirraa Finfinneerraa ka'ee diree dhawaa dhufee ati inumaa Waliin piraankii jinnii maali? Wal fayyina bira biraankiin isin siif isirraan baate. Biraankiin nama kun addunyaa guutuu biraankii irratti hojjechuu jira. Biraankiidha bakka biraankiin biraankii. Michoon dhimma biraa walitti qabna. Mataa hundaan harkuu jira piraankii kalee sanarraa. Hay qoy duuba michoon finna qabdee hiqqifna godhattee akka feete yoo na godhate yoo kiisiin na goote yoo na dhungattee akka feete yoo na goote. Inumaa kiisingii. Yoo biraankiidhaami biraankii irratti. Ay. Biraankii Inumaa qoy inumaa kiisingii jette biraankii akkamitti mammaramtee Ilma akkasii salaamtaa na fuute agartee jirta harka akkana akkana na gootee bar tuffii taa qabdu keessa. Hay qoy ati dhimma biraan nu feennichuu jitu qabda uumuu feeta. Waan takka dhimma biraa hani. Qoy dhiira biraa qopheessitee fi namni nu yaadu dhufe Finfinnee kee dhufe asitti waan biraa yaannichuu keessatti uuma. Na dhaggeeffadhu farre. Ammaan tana atii fi hannicha walitti sin araarse moo sin Maal nu araarsite immoo ifii walitti araaramti si waliin nu araarse miti nama akkana waliin nu araarsa. Hay akkana. Yoo deem nama walitti nu araarsu dhabne. Hay galata keessan akkana galata keeti akkana. Dee amma nam osoo laal osoo nama nagaa taate na dhaggeeffadhu osoo nama nagaa taate naa feenichuu waan biraan uumtu. Na dhaggeeffadhu farre. Biraankii farre. Na dhaggeeffadhu farre. Harkaan ati Na dhaggeeffadhu siin jee. Hay nuwaa. Hay anaatu nama gaarii miti. Harkaan ati tasa. Wallaahi arraan mana siin attaate farree siin attaateen siin jee. Ati qoy dhimma biraa qabda nama nagaa nama gaarii qoy haa dhufu cufti duba gaarii ta'e dhufee nu seenee duba ibidda ta'e waa hay bishaan taatee dhuftee ibidda nutti taata. Ay duuba karaa deemu cufti gisee ibidda dhufee nutti akkam taana nuti jaalatiin jidduutti. Farree na dhaggeeffadhu maantan. Ani bas jammar jaaluma social media kana gubbatti ol Na dhaggeeffadhu na dhaggeeffadhu. Piraankii kalee gootee san balleessitee moo hin balleessine amma takkitti mana. Biraankiin biraankiidha biraankiin biraankii dhumte bakka. Takkittuma tana naa deebisiin siin jee. Biraankiin biraankii biraankii addunyaa guutuu wal godhu jira ani bichaadha. Akkana na Ana bichaadha. goota. Ana bichaadha biraankiin addunyaa guutuudha. Ati bar inumaa bar nama gaarii fakkaatte yoo ilaalan nama bareedaa kana nama waan akkasii yaadu miti. Yoo namni dhaggeeffadhu biraankii miti. Yoo naa dhalaa hojii kafadhitee jiru agarte hannichi deemtee himtee Ni nama. Hayi inumaa geeleetti yerootti waan akkasii humteemu. Duba ni jaalatta hannichooti. Geeleetti yerootti waan akkasii tumteemu gooteemu wallaahi si tumurraa hin deebu silleen hin cafaqa akkam maal fidda? Harka keetiin dabadhu irraa. Ninaa dabadhu maal fidda? Ninaa dabadhu maal fiddaa farre? Hai bakka na wajji wal. Maal fidda? Hai hayyaa hayyaa hayyaa. Inumaa harkaan na bubbaate. Ayi. Ati maal jechuu keetii fi Ani dhimma kana. Geeleetti yerootti dhalaa biraa qabatta? Hai. Geeleetti yerootti dhalaa biraa moo? Okay. Osoo naan jiru Dhimmi keenyaa dhimmi keenyaa gala Osoo naan jiru hin fimu. Qoy dhimma biraa qabda tuni gitu. Dhimma biraa waan takka kan hin qabu hin jiru. Takka kan hin qabu hin jiru siin jee. Garuu geeleetti yerootti dhalaa bira fiduu inu waan ta'an inum. Biraankiidha jennee mi biraankii kutte wanti hannicha waan biraa mituuf maali ati? Hannicha keessatti farreen sin jaalatu. Farreen dhalaa biraa micoo biraanki jeeti muudii irra qabu jira malee Ee muudii qabachuu jirta. Muudii qabachuu jirtaa siin jee. Muudii nan qabu takami. Muudii qabachuu jirtaa hayi. An si harkee hin jire. Keessa kee harkee hin jira farree. Keessa kee laa waan biraati si keessa jira farree. Jaalala jaalala jettee wanni dhalaa biraa fiddee ati sirratti ooftuuf hin jirtu. Walaa kabanyu. Hin jirtu. Walaa kabanyu. Hin jirtu. Kana booda walaa kabanyu. Haa akkam na goota? Akkam na goota? Ani dhalaadha waan takka isin godhu dhalaa harkaas ittiin kaasu ani. Akkam na goota? Osoo dhiira taatiin hin beeku anis godhu. Dhugaa rabbi osoo dhiira taate waan isin godhu dhaabbe. Dhala akka tiyyaa naaf fiti. Deemin talma kaleessa laal xafaaxafeetiin ergaa akka laal bicaa giraanyii godheetiin ergaa. Ay qoy intala kaleessanii hin wal beektanii. Intala kaleessan hudheetiin keessaa baasaa Biraanki irrattis. hudheetiin keessaa baasaa farree hudhee. Hosti kasittiin keessaa baasta. Hayyee honna geessi honna geessi nun deem. Dawwalii yaame asumatti. Laal walumaa galattu kaameraa fuuldura jiru hordoftoonni keenya nu arga. Hai, maal jechuu keeti? Viidiyoo maan waraabdanii isin? Maa viidiyoo san waraabdan? Viidiyoo san Viidiyoo dhibba. Viidiyoo waraabdanii? Eessi waraabne? Viidiyoo kana gadhiistee haa wal lollaa. Wallahi gadi hin dhiisu. Wallaahi wal lollaa. Gadi hin Lubbu namaatiif ba'a. Lubbu namaatiif bahaa. Lubbu namaa. Haa baatu. Viidiyoo tana gadhiistee. Viidiyoo tana gadhiistee. Yoo ati viidiyoo tana gadhiiste takkinaa jiraata takki sii jiraata. Gadi hin dhiisu. Sii jiraataa siin jee. Viidiyoo tana gadhiistee jechuudha. Dhimma biraa qabaachuu. Waan irraa achi qabii viidiyoo tana. Hai. Akkamiin nu waraabda? Si waraabne. Viidiyoon irraa achi qabi. Boo? Kun akkam godhacha viidiyoon irraa achi qabi kaameeraan irraa achi qabi. Hai. Dhimma biraa qabaachuu kee kun olaa lama. Viidiyoon kun ragaadha. Gadhiifamtii dhimma biraa Mee qabaachuu ati kee. gadhiisi sakkisii jiraata Waan takkinaa biraas. jiraata. Bakka Okay, inumaa dhumtee waa akka sanaan dhumte. sakkisii jiraata takki ana jiraata. Okay, dhumte. Dhaggeeffadhu dhumte. Ati dhimma biraa qabaachuu asirratti debaatee jirti nuuf. Viidiyoo kana narraa dhaamsi. Hin dhaamu. Maal fidda? Narraa dhaamsiisi jee takki ilaal. Dhaabbadhu amma. Kaameeruma kanaan hin cabsaa. Wayi ni cabsita wayi. Ni cabsita. Cabsi. Cabsi. Hai maal akka qabda dura akkaan caccabsine ilaalta. Dhaabbadhu. Suus nama gaarii ati nama gaarii fi si tapharan. Hayee maal jettee? Nama gaarii fi si ta'an. Honnoo ani nama gaariidha mallee. Dhaggeeffadhu. Ani immoo si hojii dubbiin qabu. Dhimmi kee naa galee jira. Hordoftoota kiyya dhimma isii gartanii jirtanii dhimmi isii dhimma biraati. Kaameeraa kee qabadhu bakka ani ana oonti. Si hojii dubbii takka hin qabnu. Okay? Si hojii dubbii takka hin qabnu. Honnoo. Viidiyoo tana gadhiistee.